barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya irraa waa'ee maqaa, ibsa maqaa fi gocha afaan Oromoo. Tole, sagaleessuu, dubbisuu, barnoota afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herrega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa Telegiraamii, karaa WhatsAppii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Tole, mata dureen keenya irraa maqaa, ibsa maqaa fi gocha. Tole, waa meeqaa? Waa sadiidha. Maqaa, ibsa maqaa fi gocha. Tole, afaan Oromootti kan ilaallu. Tole, fakkeenyaaf caaltuun konkolaataa diimaa oofti. Asirratti maal barbaannaa? Maqaa nu gaafateera, ibsa maqaa nu gaafateera, gocha nu gaafateera. Tole, waa sadiidha. Tole, maqaa, ibsa maqaa, gocha. Tole, kaammoo gochi ibsa jechuudha. Caaltuun konkolaataa diimaa oofti kan jedhu as keessatti maqaan maanni? Caaltuun. Tole, caaltuun kan jedhu maqaadha. Konkolaataa kan jedhus maqaadha. Asirratti waa lamadha maqaan. Tole, caaltuun kan jedhu maqaadha. Konkolaataa kan jedhu maqaadha. Tole, caaltuun maqaadha. Konkolaataa maqaadha. Ibsa maqaa gaafa dhufnu maal ta'a? Ibsi maqaa maaliin jedhu? Caaltuun konkolaataa diimaa. Tole, ibsi maqaa asirratti diimaa kan jedhu ibsa maqaati. Tole, ibsa maqaa diimaa. Tole, diimaa kan jedhu ibsa maqaati. Tole, gocha kan immoo gochi ibsi kan jedhu kan immoo gocha dhumarratti kan argamudha. Tole, dhumarratti fakkeenyaaf caaltuun konkolaataa diimaa oofti. Maal? Oofti kan jedhu gocha. Tole, gochi oofti. Tole, gochi isaa oofti kan jedhu gocha ta'a jechuudha. Tole, boontuun wayaa adii uffatti. Tole, boontuun wayaa adii uffatti. Tole, asirratti maqaan maqaan ibsa maqaa gocha. Tole, maqaan asirratti boontuun kan jedhu maqaadha. Tole, wayaa kan jedhu maqaadha. Asirratti waa lamatu maqaadha. Innis boontuu kan jedhu boontuun kan jedhu maqaadha. Tole, wayyaa kan jedhu maqaadha. Innis tole, maqaadha. Ibsa maqaa immoo adii kan jedhu ibsa maqaadha. Adii. Boontuun wayaa adii. Tole, adii kan jedhu ibsa maqaadha. Gocha immoo boontuun wayaa adii uffatti. Xumura irratti kan argamudha. Gochi yeroo baay'ee xumura irratti argama. Uffatti. Tole, gochi maal ta'a? Uffatti kan jedhu maal ta'a? Gocha. Tole, boontuun wayaa adii uffatti. Maqaan boontuun wayaa kan jedhu maqaadha. Ibsi maqaa adii kan jedhu ibsa maqaadha. Gocha uffatti. Tole, lammiin damma qulqulluu bite. Lammiin damma qulqulluu bite. Asirratti maqaa nu gaafateera, ibsa maqaa nu gaafateera, gocha. Tole, maqaan lammiin damma. Tole, lammiin damma kan jedhu maqaadha. Lammiin damma kan jedhu maqaadha isaan kun. Ibsi maqaa lammiin damma qulqulluu kan jedhu ibsa maqaadha. Qulqulluu kan jedhu ibsa maqaati. Qulqulluu kan jedhu ibsa maqaadha. Tole, gocha immoo xumurri isaa bitee kan jedhu gocha. Bitee kan jedhu gocha. Gochi asirratti bitee kan jedhu gocha. Tole, isa tokko irraa adeeminu
Caaltuun konkolaataa diimaa oofti. Maqaan caaltuun konkolaataa kan jedhu maqaadha. Ibsi maqaa diimaa. Gochi oofti. Boontuun wayaa adii uffatti. Maqaa boontuun wayaa kan jedhumaan maqaadha. Ibsi maqaa adii kan jedhumaan ibsa maqaadha. Adii kan jedhu ibsa maqaadha. Gochi uffatti kan jedhu gocha. Lammiin damma qulqulluu bite. Asirratti maqaa ibsa maqaa gocha. Maqaan lammiin damma kan jedhu maqaadha. Lammiin damma kan jedhu maqaadha. Ibsi maqaa qulqulluu. Gochi bite kan jedhu kana fakkaataa. Tolee dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tolee jechoota hiika faallaa qaban afaan Oromoo. Tolee asirratti maalni jechoota hiika faallaa qaban afaan Oromooti. Tolee hiika faallaa hedduu jechuun tolee hedduu isaa hiika faallaa jechuun keessa muraasa tolee dheeraa. Tolee faallaan dheeraa maanni gabaabaadha miti. Dheeraa yoo jenne maanni gabaabaa. Tolee asirratti maal ilaalla garuu dheeraa, qal'aa, irra, dura, oli, jalqaba, cufaa, ijaaruu. Isaan kun kan lamsaa. Tolee dheeraa jenneet faallaa dheeraa barbaadna. Tolee asirratti maal dheeraa jennee gabaabaadha. Tolee gabaabaa kan jedhu faallaadha. Tolee gabaabaa. Tolee qal'aa. Tolee qal'aa jennee maanni furdaa. Tolee qal'aa jennees furdaa kan immoo yookaan kan biraa immoo gabbataa. Tolee gabbataa yoo jenne maal innis furdaa jechuudha. Tolee furdaa jechuudha. Gabbataa kan immoo furdaa yoo jenne maal ta'a qal'aa. Kanaaf maal ta'a furdaa yoo jenne gabbataadha miti. Kan biraa qal'aa jenneet furdaa gabbataas jechuun tolee. Irra. Irra gaafa inni maal ta'a faallaansaa irra jala. Tolee jala jenne maanni faallaa irra maanni jala. Irra jala. Dura duuba. Tolee dura jenne maanni duuba. Tolee duuba jenna. Kan immoo duuba jenne maal ta'a dura. Tolee duuba. Gaafa inni maal ta'a dura. Kan immoo dura jenneet duuba. Kan immoo booda. Booda illee jennu dura jenneet duuba. Tolee oli jennee maal jennaa oli gadi. Oli jennee maal ta'a faallaan oli gadi ta'a. Tolee gadi. Kan immoo gadi yoo jennee maal ta'a oli ta'a. Faallaansaa oli yoo jenne gadi. Tolee gadi gaafa jennu immoo oli. Isaan kun maanni faallaa. Tolee hiika faallaa. Tolee faallaati. Jalqaba. Jalqaba gaafa jennu maal ta'a jalqaba. Faallaansa maanni tolee dhuma miti dhuma. Jalqaba dhuma. Tolee dhuma. Kan immoo dhuma gaafa jennu maal ta'a faallaansaa jalqaba. Tolee isaan kun maanni hiika faallaa waliiti jechuudha. Tolee dhuma gaafa jennu maal ta'a jalqaba. Faallaansaa jalqaba. Tolee cufaa. Cufaa gaafa jennu maal ta'a faallaansaa banaadha. Tolee cufaa banaa. Tolee kan immoo banaa gaafa jennu maal ta'a cufaa. Isaan kun maal faallaa waliiti. Cufaa banaa. Kan immoo banaa yoo jenne cufaa maal ta'a faallaa waliiti. Cufaa banaa. Banaa cufaa. Tolee ijaaruu. Tolee ijaaruu gaafa jennu maal ta'a faallaan ijaaruu diiguudha miti diiguu. Isaan kun maalni kan immoo diiguu ijaaruu jechuudha. Tolee diiguu ijaaruu. Tolee dheeraa. Gabaabaa. Qal'aa. Furdaa.
irra, jala, dura, duuba, oli, gadi, jalqaba, dhuma, cufaa, banaa, ijaaruu, diiguu. Tole akkasitti sagalee suuranii tole kophaa kophaatti garuu dheeraa, qal'aa, irra, dura, oli, jalqaba, cufaa, ijaaruu. Gabaabaa, furdaa, jala, duuba, gadi, dhuma, banaa, diiguu jenneet kophaa kophaattis immoo akkasitti dubbisuu tole maanni jechoota hiika faallaa qaban afaan oromootti kan laallee tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole bamaqaalee afaan oromoo bamaqaalee hedduu jira tole fakkeenyaaf bamaqaalee ani, nuti, ani, nuti, ati, isiin, isheen, inni, isaan kan jedhu tole kan immoo ani bamaqaa ani, nuti, ati, isiin, isheen, inni, isaan kun maanni bamaqaa isaan kun maal bamaqaalee tole bamaqaalee jenna isaan kana tole bamaqaaleen jecha ijaaru fakkeenyaaf ani gammadeen jira kan immoo ani natti tolee jira kan immoo ani gammadeen jira jennimaan ani kan jedhumaan bamaqaalee tole ani jecha maalii fudhannaa ani gammadeen jira ani kan jedhumaan bamaqaaleedha ani tole nuti taphataa nuti tole nuti taphataa nuti taphachaa tole kan immoo nuti taphataa jirra kan immoo nuti taphachaa jirra kubbaa ta'uu danda'a garuu nuti taphachaa jirra waa hedduu tole nuti kubbaa taphachaa jirra jechuu dandeenya garuu nuti taphachaa jirra gaafa innis maanni nuti tole maanni namni suni nuti gaafa jedhu maanni nama lamaaf isaa ol agarsiisa. Ani asirratti garuu ani gaafa jedhu maanni ofiisaa of maal jecha maal of ibsaa yeroo tole ani of ibsaa yeroo ani jedheera. Nuti gaafa jedhu maal ta'a nama lamaaf isaa ol nuti taphachaa jirra. Tole ati tole nama sana kan immoo qubatti qabee ati jecha tole ati harka dhiqataa jirtaa maanni gaafiidha. Tole ati jedheet kan immoo qubatti baasee ati harka dhiqataa jirtaa jedheet gaafii gaafate. Tole ati kan jedhu maanni bamaqaadha. Ati tole ati harka dhiqataa jirtaa. Ati kan jedhu maanni bamaqaadha asirratti ati. Isiin tole isiin obboleewwan. Tole isiin tole kabajaallee namoota lamaaf isaa ol ta'an isiin. Tole isiin waan jennuufi tole isiin eessa deemtu jennee gaafiidha. Isiin obboleewwan. Tole namoota lamaaf isaa olii fi kabaja fayyadamna. Isiin obboleewwan. Isheen fakkii kaasti. Isheen fakkii kaasti. Isheen kan jedhu maanni bamaqaalee tole bamaqaaleedha. Isheen fakkii kaasti. Inni gaarii oofa. Tole inni gaarii oofa. Inni jedheetu qubatti qaba tole inni gaarii oofa. Tole asirratti maan inni kan jedhu maan bamaqaaleedha. Inni gaarii oofa. Tole isaan maatiidha. Isaan namoota lamaa fi isaa ol warra ta'an maan isaan jenne tole. Isaan jenna miti isaan maatiidha. Tole asirratti maan bamaqaaleen ani, nuti, ati, isiin, isheen, inni, isaan
kan jedhu hundi isaanii maanni bamaqaaleedha. Isaan kun maanni bamaqaaleedha. Hundi isaanii bamaqaaleedha. Kanaafuu ani gammadeen jira. Nuti taphachaa jirra. Ati harka dhiqataa jirtaa. Isin obboleewwan. Isheen fakkii kaasti. Inni gaarii oofa. Isaan maatiidha. Isaan kun hundi isaanii maanni bamaqaalee afaan Oromooti. Tole waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa. Deebana.